hamma geessu kan beeku si qofa ga'umsa dhokotaa keessa kee jirutti amani waan keessa kee jiru namni arguu dhiisuu malu alli kee fi keessi kee walirraa fagaachuu danda'a. Namoonni tilmaama baay'ee siif qabaachuu danda'a. Eenyummaa kee isa sirrii arguu dhabuu irraa kan kee afaan isaanii guutanii ati hin dandeessu. Hin milkooftu ni ulfaata sitti cima siin jechuu malu haa jedhan jecha isaanii cinatti dhiisi. Kutannoodhaan hojjedhu danda'i. Akka dandeessu warra hin dandeessu sin jedhanitti agarsiisi. Ga'umsa keessa kee jiru erga itti amante gad dhiisi. Waan keessa kee jiru gad baasi. Itti hojjedhu hin nuufin hin dadhabin ciniinnadhu hojjedhu lafa karaan hin jirre keessa karaa barbaadi. Yeroo baay'ee wantoonni karaa hin fakkaanne hedduun karaadha. Kanaafuu karaan hin jiru jettee of amansiiftee harka marattee hin taa'in kutannoodhaan hojjettee waan kamuu milkeessuu dandeessa. Moo'ichaaf milkaa'inaaf fiixaan beensaaf uumamte. Guddinni kee kan saffaramuun yookaan kan madaalamuun haala ati keessa jirtu miti. Ga'umsa dhokotaa ati keessa kee qabdu qofaan madaalama. Hamma beessu kan beeku si qofa. Namoonni naannoo kee jiran maatii fi firoonni kee, hiriyoonni kee, barsiisonni kee, namoonni ati isaaniif hojjettu, hawaasni naannoo kee jiran hedduun eenyummaa kee isa sirrii beekuu hin danda'an. Tilmaamuu qofa danda'u. Dubbii namni tilmaamuuf iddoo hin kennin. Si caalaa kan si beeku hin jiru. Siif si qofaatu of beeka. Bakka namni itti si tilmaamu caalaa fagoo jirti. Maaltu beeka? Wanti guddoon si keessa jiru kan namoonni arguu hin dandeenye kan addunyaa kana jijjiiru ta'uu mala. Maaltu beeka? Xiqqoon ati harka kee irra jirtu tun boru guddattee galaa addunyaa ta'uu dandeessi. Maaltu beeka? Har'a xiyyeeffannoo namoota baay'ee dhabdus boru guuca milkaa'inaa guutumaa addunyaa kanaa irraa ifuu taatee mul'achuu dandeessa. Kanaaf jabaadhu siin jechuu barbaada. Abjuu keetti abdii hin kutin. Wanti xinnoof jettee abjuu kee hin gurgurin. Maaltu beeka? Boru milkaa'ina keetiif galma guddaa ga'uu dandeessa. Kanaaf jabaadhaa isiniin jechuu barbaada. Abjuu keessan hin gurgurinaa.